Agabarara Oolmaa bultinis nagaa kam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya Oromiyaa Media Network raawwadwarra qopheeffanne qabanne dhiyaanne raawwadwarra kan isinitti himu aan Usmaan Baayyuuti. Godina Harargee Namayyuu Mulluqqeetti raayyaanitti sabiyyaa wayyaanee uummata dararaa jiraachuun himame. Gama biraatiin humni addaa naannoo Sumaalee dhiyeenyuma kana naannichatti weerara banuun namoota lama ajjeesanii akka turan jiraattonni Oromiyaa Media Networkitti himaniiru. Badrii Yusuf jiraattota dubbisuun waan qindeesse qaba. Godina Harargee Bahaa aanaa dhiyeenya kana lolli keessatti gaggeeffame lubbuun nama lamaa galaafatame. Mayyuu Mulluqqee ammallee raafama hamaa keessatti akka argamtu gabaafame jira. Akka jiraattonni jiranitti hooman waraana wayyaanee naannicha maaddeffatee jiru. Labsii yeroo muddamaa bu'uura godhachuun dararaa garagaraa uummata naannicha irratti gaggeessaa akka jiru himan. Keessattuu dargaggoonni Oromoo tuutan akkan sossoonee fi hin dhaabbanne ugguruun mirgi lammiilee akka malee sarbamaa akka jiran jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Naannoo kanatti labsii yeroo muddamaa makkalakaayaan jiraniiti. Aanaa kanneen kun jiraanii labsii yeroo muddamaatiin bilis jiraatan ta'ee makkalakaayaan nama kana jechuudha. Jiraanii aanaa kanneen kun sassaabaatu labsii jiraanii kan mana isaas jibbeessu hawaasa jibbeessu jireetu immoo. Gama biraatiin erga gurraan dhala 14 bara 2018 humnoonni poolisoota addaa naannoo Somaalee naannicha irratti weerara bananii lubbuu nama lamaa galaafatanii as raafamni hamaan naannichatti mul'ataa jira. Poolisoonni addaa naannoo Somaalee lola kana uummata nagaa irratti banuun lubbuu namaa galaafatan kanneen ammallee daangaa Oromiyaa seenanii argamu. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa lafa daangaa sarbamee qabatame kana deebisiisuuf sochii mul'ataa godhaa akka hin jirrellee jiraattonni himanii jiru. Kun kanaan tahee osoo jiru namoota haleellaa gareen kun raawwateen madaa'an keessaa namni tokko gara dira dhawaa ergamus wallaansa gahaa tokko malee naannichatti deebifamuu isaa dubbata jiraatan naannichaa kun. Azurii ta'ee baatii lamaa bara 2018 shamaniitti uummata keenya irratti lola gale. Namni lamaan du'an tokko Ismaa'iil Abdiraamaan jedhanii tokko Yusuf Bakar jedhanii. Yeroo kana naatu mana akkamaa jirreedha tureeni naachii akkamii leenni lafeedha waan akka jiru biyyeetti as deebisnee amma ammayyaa balaa aanama jirutti jira. Asitti ogeessa ittisillee bakka qabu ayidanta'ilee as jira ammallee lafee walitti qabamtee hin jiru. Humnoonni poolisoota addaa naannoo Somaalee naannicha maaddeffatanii argaman kanneen akkuma aadeffatan yeroon eegamnetti haleellaa biraa miidhaa geessisu raawwachuu waan malaniif uummannis if eeggannoo cimaa taasisaa akka jiru mirkaneesse namni dubbifne kun. Achuma godina Harargee Bahaa na cinaaqsanitti waraanni wayyaanee labsii yeroo muddamaa sababeeffachuu hawaasa nagaatti roorresaa akka jiru gabaafame. Reebichaa fi doorsisni magaalattii keessatti raayyaatti sabiyyaa wayyaaneetiin jalqabame hedduu yaaddessaa akka ta'e jiraattonni OMN tti himamiiru. Mahammad Faantaallee waan itti dabalu qaba. Waraanni mootummaa Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa sababeeffachuun magaalota Oromiyaa keessa bobbaafame badii tokko malee hawaasa nagayaa goolaa akka jiru jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Godina Harargee Bahaa magaalaa cinaaqsanitti raayyaanittisa mootummaa wayyaanee hawaasa nagayaa dararaa jiraachuu jiraattonni naannichaa dubbatan. Akka jiraatan magaalattii tokko yaadanuuf kennetti waraanni kun guyyoota sadii dura hawaasa tasgabbii dhoowwaa kan ture yogguu ta'u halkan magaalattii keessa naanna'uun dargaggoota hedduu doorsisaa fi reebicha cimaarraan gahaa akka jirantu dubbatame. Makalaakayaan nama halkan jaha lama duuda nama magaalaa keessa jiru rukutu amma hal namni sadii fi afur bishaan bakka sanatti yoo arge maalayyoo taatee ol seenee nama tumu makalaakayaan rakkoo guddaa dhageessaa jira bakka namni deemuu fi jiru dalagaatti ni dalagatan kanaaf malee bakka akkasitti rakkoo kanaa jireetti. Inni beeku waa'ee kumaandibootti yee akka nama rukutu jire. Amma naannoo kan biratti faafan bakka jirantutti gurbaa tokko kan Oromoo qaban jechuun Somaalii faafan lafa jirantu faafan jirantu naannoo Oromiyaa killee afur jira jirti akka killee imaltu biraa deemu jirutti asitti arkanii walitti asitti qabatanii. Dabalataan namni kun akka himutti namoota hedduu yoo bakka takkatti argan sababoota garaa garaatiin wal qabsiisanii reebicha hamaa irratti raawwachuun rakkoo hedduuf akka saaxilaman taasiseera. Kana malees jiraatan kun waraanni humna addaa naannoo Somaalee bakka faafam jedhamuun beekamutti dhalataa Oromoo Mohaammed Hassan jedhamu kan karaa deemu ajjeesus OMN tti mira. Akka madda keenya nu addeessetti dhalataan Oromoo kanas haala suukanneessaadhaan billawaan qalanii akka ajjeesaniidha kan gabaafame. Walumaa galatti magaalaa cinaaqsanitti raayyaan ittisa wayyaanee labsii yeroo muddamaa bu'uura godhachuun hawaasa roorrisu
dorsisu reebu fi saamu cimee itti fufee kan jiru guutamuun hawaasni immoo rakkoolee gargaraatiif saaxilamaa akka jiran ibsamee jira. Rakkooleen wal fakkaatoon akkanaa kun irra deddeebiin hawaasa magaalattii mudachaa akka jirtus ifa godhuun dhimma kanarratti bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaatis furmaata waaraa laacha fi akka hin jirre dubbatan. Kanaaf hawaasni faladhabee gara jalaan humna addaa naannoo Sumaalee raafama magaalattii keessatti immoo raayyaa ittisa ayyaanaatiin goolamaa akka jiru jiraattonni naannichaa OMN itti himaniiru. Dhalattoonni Oromoo godina Baalee kanneen biyya Saawud Arabiyaan magaalaa Riyaad jiraatan godina Baalee keessa naanna'uun hawaasa keenya qeefii qabeenya isaaniirraa buqqa'uun beelaan gammoojii keessatti dararamaa jiraniif gargaarsa taasisaniiru. Jilli kun gara aanaa madda olaabuu ganda maddatti deemuun gargaarsa kana kan kennani. Jilli kun midhaan gargaarsaa fe'uudhaan imalarraa osoo jiru konkolaataan fe'umsaa garagalus balaan namaa fi qabeenya irra ga'ee akka hin jirre ibsuun midhaan konkolaataa birootti fe'anii buqqaatotaaf kan geessan ta'uun gabaafameera. Gabaasni kan Faayizaa Eliyaasiiti. Sirni cidhaa intala gooticha Oromoo Elemoo Qilxuu Haannaa Elemoo biyya Masrii magaalaa Kaayirootti haala ho'aadhaan gaggeeffameera. Hirmaattonni sirna cidha kanaa irratti argaman gonni Oromoo Elemoo Qilxuu lubbuun isaan jidduu jiraachuu baatus cidha dhala isaa irratti argamuuf carroomuu isaaniitti gammachuu qaban ibsaniiru. Usmaan Abdullatiif waan qindeesse qaba. Sirni cidha seena qabeessa Haannaa Elemoo Qilxuu yookiin Haannaa Hassan Ibrahim gurraan dhalaa 25 bara 2018 biyya Masrii magaalaa Kaayirootti haala ho'aadhaan gaggeeffame. Sirnicha irratti Oromoonni baqattummaan biyya Masrii jiraatan hedduminaan kan irratti hirmaatan hoggaa ta'u miira bohaarti cidhaa qofaan osoo hin tahin miira Oromummaa fi kaayyoo qeeroo ganamaa san mul'isuuf sirna kana dabaalaa akka turan addeessan. Abbaan qabsoo Oromoo Elemoo Qilxuu bara 1936 godina Harargee Bahaa naannoo magaalaa Qarsaatti dhalate. Ijoollummaa isaarraa kaasee maatii sabboonummaan faayamte keessatti waan dhalateef sabboonummaa fi nama murannoo addaa qabaachuun beekamu ture. Bara 1956 barnoota islaamaa baratee ogummaa adda addaa gonfachuun magaalaa Dirree Dhawaatti faxinummaa qabuun hojii daldalaa sooreessa arabaa tokkoof hojjechaa ture. Sooreessi kunis haala amala Elemoo jaalachuun hojii cimtuu ifii hojjetu sadarkaa hoogganaatti itti laachuudhaan Elemo roga hojii garagaraatiif qaadime. Haaluma kanaan sooreessi kun Elemo fudhatee bara 1956 gara biyya Yaman gama ceesise. Elemoon eega biyya Yaman gahee kaasee sirna baa'irree diiguuf daran qaanqee warraaqsa uummata Oromootiif qabsoo fininsaa turuu ragaan gola seenaati. Achiin dura maqaa dhaloota Hassan Ibrahimiin yaamamaa akka turee fi eeganaa ammoo maqaa qabsoo Elemoo Qilxuudhaan caalmatti kan beekamu tahuun ifamu. Elemoo Qilxuu biyya Yamanitti qabsoo taasisan fuulduratti tarkaanfachiisuuf hojiilee gurguddoo roga dipiloomaasiitiin 60 gaggeessaa jiruun maddiitti Amuunaa Ahmad Umar waliin bultii jaaree ilmaan lamarraa hore. Isaanis Abdul Kariim Elemoo Qilxuu fi Haannaa Elemoo Qilxuuti. Haannaa Elemoo Qilxuu bara 1974 biyya Yamanitti dhalatte. Elemoon Qilxuu baroota kanatti 60 ulfaattuu garagaraa obbaa isaa waan tureef ji'atti guyyaa muraasa qofa qe'ee isaa dhufee maatii isaa waliin turamu. Hiree maatii waliin taa'ee taphachuu hedduminaan argachaa hin ture jechaadha. Ta'us Elemoo maayirratti Abdul Kariim isaa bara 3tti Haannaa ammoo bara 2tti dhiisee biraa deemuuf akka dirqame dhala isaa tan taate aadde Haannaa nutti himte. Elemoo Qilxuu nama qabsoo saba Oromoo irratti diinaggeen hangafee ogummaa beekumsa humna qabuu fi lubbuu isaallee qabsoof osoo hin qusatin mul'ata guddaa walabummaa if duratti arkurratti hagayya bara 1974 godina Harargee Lixaa tulluu calcar lafa seena qabeettii xirrootti wareegame. Kaayyoon bilisummaa isaan jalqaba gaafas wareegamaniif daran balbaltee qaanqeen isii guutuu Oromiyaa akka walgayse ummanni Oromoo bal'aan ragaa baha. Haannaan Elemoo abbaa siitiif intala dubraa takkittiidha. Yeroo ammaa ilmaan Elemoo Haannaa fi Abdul Kariimis lubbuun jiran. Haannaan baroota dheeraaf iddoo dhalootasii biyya Yaman magaalaa Sana'aa eega jiraatteen booda walitti bu'insa biyyattii keessatti gaggeeffamaa jiru jalaa lubbuusii olfatuuf garasii baatee deeggarsa sabboontotaatiin biyya Masrii magaalaa Kaayiroo dhufte.
Magala Kairoti Hawas Oromo Bal Abak Atuman Masir Jirun Bifabaredan Simatamte Hanan Kobate Hire Arkatenis Obbo Faisal Abdi Usmani Walin Gurran Aladi Demishan Barakum Lama Fikul Saddit Bulti Jarte Sirnachira Adjahana Elamok Il Tufi Obbo Faisal Abdirat Oromon Nihidun Khan Gamadanifi Sirnachanarati Ramachunis Made Isa Akaturan Nus Gamahenyan Kodraf Rachaturin Garejram Dabalton Nichira Hanarati Arkaman Gamachun Isaniti Regahamt Tan Honga Hink Amnetahu Hasani Elamok Il Tul Bunjira Chubatus Tala Isa Haran Haisan Isayad Cha Bohara Jirra Jechun Ipsatan Abba Manahana Elamok Il Tu Obbo Faisal Abdi Charome Intalagota Walin Bultijara Chuhiyeti Gamachu Gudda Tunati Regahame Jechun Dubatan Ilman Oromo Milkaina Aruza Hanati Funuchinada Abbatanis Galan Nisani Gudda Raja Faisal Dabaltoni Bultijaram Tekofamiti Kayok Eroganama Lola Jalkabati Rotiga Gayfames Milanan Iadan Nawarinjanis Murasamitim Hanan Hafte Gota Henya Elamok El Toti Nus Baka Obaliti Tenya Bufne Isich Najira Ilman Oromo Gutu Adunya Rajiranis Akakubakabatan Amanna Dabaltoni Janis Nijiran Milka ina chirakhnatif namuninatin isandanu jiratanis Namotan galate fatun kabajachun obbo Faisal Abdi wan qasan kaban Itti dabalun obbo Faisal Abdi obbo leysihana ilmi elamok iltu Abdul Karim elamok iltu Biya yaman khaysati hala ulfata khaysu meysa akka juru ibsam Ilman oromo gutu addunya rajiran Oso Abdul Karim elamok iltu lubbun juru Wal waransa yamanitiga gayfama juru khaysa basani Aka gargaran obbo Faisal Dammatam. Tumurarati. Misensa wiso chafe gada kanture welisa Musa Turki biye Djibouti ke sati lukusate rakacha akajiru Oromiya media ne Turki timira. Erga barakuda sagal sagal tamilamat iba siyasatin biya bayi as. Barota lera daf biye Djibouti ke sati rakule gara gara ke sumisa jireje chundubatera. Badri Yusuf Wellisa kana dubbisun gabasa akkattanu kanatti kindese tinjira Sena arti Oromo khesatti shora gudda tabata kan ture artisti Musa Turki biya Djibouti magala Djibouti khesatti lukusati hala ulfata khesatti argama misensa hawiso chaffe gada khesana matokko kan ture artisti Musa Turki erga bara 1992 biya olla Oromiya Djibouti tibakate achumatti dagatamun yero amma lukusate gargarsa dalana madabun Rakku hamtu khesatte akka argamu Oromiya media network odeeffanno argateen mirkaneeffate jira. Rakku khesatte argamu fi dhukkubsachuu isa addabaafachuu jecha bilbila harka artisti Musa Turki irratti ergan bilbile eenyutu rakku khesa jiraatu ko xalayaa darbe kannaan jee wallisaa Musa Turki garuu dubbachuuf hafuurrinatti cita wayitaammasiin dubbachaa jiru kana mataa ol qabadheeti jechuun haala ulfaataa khesatti argamu akkanatti ibsa. Ya diru khiyya in ma tukhalo reka tena gerbe. Amma ya ki sera lor gulli ti si ja su gira vente. Nenu kuwa ti koi oturre ya ni siwa ya yo li di vine rengi do abe ya bale sahi. Nenu kuwa iddi wa furan ba su ungen di nyeve. Walisa Musa Turki rakko isalle nama ibsatu anfatu. Ukkubsatus nama fayyahimatu. Wa antahiv rakko nisa ulfata daji ubakatone oromo Djibouti dubbifne. Namoonni wallisaa Musaa beekaniifi isa waliin haala ulfaataa keessatti qabsoo godhaa turan alatti bahaniifi jireenyi isaanii jijjiirame wallisaa Musaa Turkii dagatuu isaanitti hedduu gaddus dubbatan baqattoonni Oromoo Djibouti anis haala jireenya isaa amma keessatti argamu gaafannan an amma sadoo yookaan qananii keessan jira. Ammoo tan tiyya tanarra jabduutu arra biyya keessatti nu harkaa qaba tiyya tun qacacaafin sinjaa jechuun akkuma baqattoonni Oromoo kaan jansan. Hala ukubasa harka kabufi rakko isa hamtu khesu mesa jiru ifsurra if kusate walisa Musa Turki anam maga lugubati kharta ko la lisa jorra jira lukubi arran alamre wali nasar juto ko injiru jichula ammo katiyyatan rajab dito arrabi ya khaysa harka lukam mara oromota tiyyatun ka kachase jitu finsinja wikadu Gita isa artisti Maftuha Abbas Walin bultikan jari artisti Musa Turk jolle lama khorani jirum. Isin takka duufi takka ammo amma isa walin jirti. Hati warra isa erga charra argatte biye ingiliz kubsifamte oson turin balakon kolada tindute.
amma garuu intala isaa takkitti haftetti irkatee gargaarama akka jiru dubbata wallisaa Oromoo artisti Muusaa Turkii. Asti Djibouti kana turreti ga waan delegaa turre beeyta mas ka bahal lufteeti khane ge dirre bechan dirre to dogwa ge tanu gaan barbaada wuto ga sega da ta na kajiru biye khaysa tin sar duuda asta si tege si ga chi khase atuman jira jechu e garam ge me an jolle laman ka ba chu turre takka ni duuti haati sani ti selendri ti duuti wafto abba sana o di sir bi fezal akka si ti lendri Walistoonni Oromoo bara dukkanaa dur keessa aartii Oromoo guddisuu fi sirboottan warraa'isan uummata dadammaysaa turan hedduun yeroo ammaa dagatamanii biyya keessa fi alattillee rakkataa jiru. Nutis kanneen rakkoo wallisaa Oromoo artisti Muusaa Turkii keessatti argamu kana dhageessan marti qunnamuun akka gargaartaniin dhaamsa keenya. Tole kaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduun har'aaf jennee Oromiyaa miidiyaa neetworkiirraa isin dhageessaa ture kan hangamaa daawwattaniidha. Isin wajjin kan turre aan Usmaan Baayyuuti. Ogeessa kaameraaf teeknikaa Abdii Jamal wajjin ta'uudha. Qophiileen Oromiyaa miidiyaa neetworkii afaan itti fufuu hangamanumaan nagatti isiniin jedha.